Hordoftoota kiyya jaallatamoo fi kabajamoo har'asii viidiyoo biraatti walitti deebinee jirra. Viidiyoon guyyaa har'aa kan qabadhee isiniif dhiyaadhachuudha immoo viidiyoo baay'ee tokko isin fayyadu jechuudha. Keessumattuu namoota bilbila haaraa bitatanis ta'e bilbila kamuu jechuudha kan beeksifni adda addaa jechuudha. Beeksifni notifikashinii jechuudha. Yeroo hedduu isin dhufee jechuudha isin rakkisu keessumattuu jechuudha. Jawaalli keessan raamiin geegaan isaa xiqqaa yoo ta'e yeroo isin shabakaa yookaan intarneetii banattan beeksifni kun yoo xiqqaate sa'a daqiiqaa 2-3 isinirra duude jechuudha. Isin cinqu jechuudha. Jawaala keessan laaluudhaaf kan isin rakkisu. Walumaa galatti yeroo isin onlaayinii jettanii daataa keessan banattan jechuudha. Intarneetii banattan alaa xuulee jechuudha. Yeroo hunda beeksifni isinirra dhufee kan isin rakkisu beeksisa bilbila irraan isin dhufu jechuudha. Weebsaayitoota adda addaa jechuudha keessaafuu jechuudha. Akka waan isin laaltanii yookaan hordoftanii weebsaayitii isin hin barbaanne baalagee adda addaa jechuudha kan isin dhufu jechuudha. Yoo isin dhooftanii seentan liinkii jechuudha kan dhuma hin qabne kan isin geessu jechuudha. Gama Google Chrome internet browser adda addaa keessa kan isin oofu jechuudha. Ni beektan warroonni waan kanaan rakkatan jechuudha. Kanaaf jechuudha isa kana akkamitti akka ofirraa hiitan isin agarsiisa. Karaa baay'ee gabaabaa fi salphaatan jechuudha. Beeksisa notifikashinii bifa kanaan bilbila keessan irratti duudee isin cinqu jechuudha. Hayyee sana dura garuu namoonni reefuu gara chaanaala kiyyaa dhuftan chaanaala kiyya kana sabiskiraayib gochuun akkasumas viidiyoo illee laayik gochuun bilisaan irraa fayyadamaa isin jedha. Namoonni chaanaala kiyya hin beekne akkasumas kanneen tiiktookii irraan hordoftan piroofaayilii tiiktookii jalaan argachuu hin dandeessan kanneen gama peejii kiyyaatiinis hordoftan liinkiisaa viidiyoo wajjin waan isiniif kaafuu argachuuf isin rakkisu. Hayyee amma isinitti dheeressume kallattimaan gama barumsaatti isin dabarsa jechuudha. Okay, baay'ee salphaadha. Wanti hubatamuu qabu beeksifni kun kan irratti dhufu aappii nuti buufanne yookaan balleessaa nuti dalagne ni miti. Fakkeenyaaf bilbiloonni hunduu yeroo qaban Google Chrome isa kana jechuudha. Google Chrome isa kanaa fi internet browserii adda addaa wajjin kalaqamanii jechuudha yookaan wajjin hojjetaman jechuudha. Isaan kana irraan jechuudha kan beeksifni nurratti dhufu. Kanaafuu an guyyaa irraa Google Chrome fayyadamee jechuudha. Google Chrome namni kamuu ni beektan. Google Chrome fayyadamee namoota beeksisa kanaan rakkatan jechuudha akka itti ofirraa cuftan isin agarsiisa jechuudha. Kana gochuudhaaf Google Chrome keessanirra bantanii ni seentanii jechuudha. Google Chrome keessanirra bantanii erga seentanii fakkeenyaaf bilbiloota garuu Google Chrome adda adda ta'uu danda'a. Anan garuu isinitti irratti agarsiisaa jiru jechuudha. Bilbila bifa kana warra qabdan jechuudha. Saamsingii osoo hin taane bilbila Huawei fi akkasuma Oppo jechuudha. Bilbiloota haaraa dhufanii. Kanaaf jechuudha haa ta'u Google Chrome saayiziin isaa hunduu tokkuma jechuudha. Homaa akkasuma bakkuma jijjiirratti malee waliin dhibu. Erga haala kanaan gubbaa seentanii iddoo mallattoo bakka xiyyaa san dura jechuudha. Mallattoo tuqaa jechuudha. Tuqaa 3 san jechuudha. Akkasuma fakkeenyaaf amma tuqaa osoo hin gahiin iddoo kanarratti jechuudha. Saanduqa kana keessatti lakkoofsa 2tu jira. Fakkeenyaaf kiyya irratti. Saanduqni lamaan kun weebsaayitii seenee ilaale jechuudha. Fakkeenyaaf isin weebsaayitii 50 si ilaaltan achirra 50 keessan isiniif jira jechuudha. So kanaafuu kiyya amma lama qofan seenee ilaale jechuudha. Bilbila kanarraan weebsaayitii lama ilaale. Okay, amma tartiibaan isin agarsiisa jechuudha. Jalqaba irratti erga bakka kan dhuftanii tuqaa 3 kan al takkaaf tuqxanii erga tuqaa 3 kan al takkaaf tuqxanii amma ol harkistanii asirra ol harkistanii karaa isa dhumaa irratti seetingii iddoo jettu sanaan jira. Iddoo san ni filattan jechuudha. Erga iddoo san filattanii ammas ol harkistanii ammas karaa dhumaatti jechuudha. Ol harkistanii jechuudha. Ol harkistanii dhuma kana irratti jechuudha. Site settingii wanta jedhamu kana jira. Iddoo kana jechuudha. Site settingii kana ni filattan. Erga site settingii filattanii ammas ol harkisuudhaan jechuudha. Ammas ol harkistanii erga ammas ol harkistanii karaa dhumaarra iddoo kana jechuudha. Data stored kan jedhu kana jechuudha. Isa kana al takkaaf gachuu kaaftan jechuudha. Erga isa kana al takkaa gachuu kaaftanii
clear all data kan jedhu kana gachuu qaaftanii kana booda clear iddoo jedhu kana jechuudha. Gattuqxan jechuudha. Haala kanaan beeksisoonni adda addaa kanneen bilbila keessan irratti dhufanii isin cinqan haala baay'ee salphaa ta'een bilbila keessan irraa ni badu, isinirraa ni dhaabbatu jechuudha. Kun karaa tokkoffaadha jechuudha. Karaan lammaffaan ammoo isa keessaa ni deebitanii jechuudha. Erga isa keessaa of duuba deebitanii iddoo saanduqa kana jechuudha. Fakkeenyaaf isin weebsaayitoota adda addaa ni seenuu dandeessan. Weebsaayitoonni isin seentan sun hundi as maraatti isiniif lakkaa'a jechuudha. Fakkeenyaaf weebsaayitii hedduu hin seenne akkuma isiniif ibsuu yaaletti iddoo saanduqa kana gattuqxan. Erga iddoo saanduqa gattuqxanii ammas tuqaan sadiin kun asirra isinii baati isii gattuqxan. Erga isii gattuqxanii close all tab kan jedhu kana gattuqxan jechuudha. Close all tab isa kana erga gattuqxanii haala kanaan qulqulleessitanii jechuudha. Google Chrome keessan haaressitanii vaayirasoonni weebsaayitoonni badaan adda addaa jechuudha kan yeroo yeroodhaan Google keessan gubbaadhaan isin dhufu jechuudha. Bilbila keessan cinqu karaa kanaan isinirraa ni dhaabbatanii yeroo yeroodhaan haaluma kanaan xarii kana hordoftan jechuudha. Ofirraa yoo nazzaftan yookaan qulqulleessitan karaa baay'ee tokko filatamaa fi baay'ee tokko salphaadha. Yeroo yeroon jechuudha. Yeroo yeroon qulqulleessaa jechuudha. Wanta yeroo yeroon qulqulleessuuf wanta beeksisni irra dhufu tokko yoo hin jiru jechuudha. Haala kanaan sirreeffattanii itti fayyadamuu hin dandeessanii. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayik godhaa. Chaanaala kana immoo sabiskiraayib godhaa. Yaadaa fi gaaffii yoo qabaattanis gama koomentii irratti kaa'uu dandeessanii. Viidiyoo biraatiin deebineen walitti deebinutti nagaa fi jaalalaan isiniif hawwaa bakkuma jirtanitti nagaan naaf jiraadhaa.